Akkami busy ta'e bar, busy ta'e akkami maboo? Rakkoo maal qaban, rabbi rakkoo nurraa baasa, boodiis rakkina hin qabnu durallee. Eh? Soomanni akkami, maal soomni akkam? Harre! Chik! Soomanni akkam, hin dhaga'amu ammoo? Soomanni bareeda! Hij! Kunoo hin baddeema jirra jira kunoon. Ashama kabajamtoota daawwattoonni keenya, akkam jirtan? Jira jirtu, akkuma jirtanitti nagaaf kabajaan keenya isin biraa jiraatu isin jechaa, yoo harka fuune kan dhiiraa, kan dubaraa, kan shamaraa, kan manguddoo, kan manguddichaa, kan daa'imaa, kan daa'imtitti, kan xinnaa, kan guddaa jennee irraa hundi keessanuyyuu manguddoo wayitu nu yaammatanii har'a. Egaa gibbii isaanii seennee hayyamaan alatti seennee irraa meeshaa keenyallee, massaaraan keenya yeroo kamuu nu jalaan dhabamu waan ta'eef, massaaraa keenyallee qabannee kaa kabajamtoota daawwattoonni keenya yoo nutti dhufan itti dhukaasuu qofa kaa nuti wanni keenya dhukaasuu keenya jechuun kaa isiniif immoo egaa kanuma itti dhukaasnu jechuudha. Dirqama xiyyiitii addunyaa itti waliin fixsanii miti dhukaasuu jechuun keenya kun. Keenya kun dhukaasuu jechuun kaa massaaraan keenya kaameraa itti qabneetuma dhimma isaan nu yaamaniif santa. Egaa kaa akka of bicha dhageeffannee dhiisnu, isaan illee kaa fuunee isin biraan geenne isiniin jenna. Naa kabajamtoota daawwattoonni keenya, kun amma gibbii isaanii keessa jira. Na yaamanii bilbilaanii, haadha eenyu na yaame, haadha Urjii Soddaatii yeroo santu na yaame. Maaf akka na yaaman illee hin beekne. Naame anama gibbii san keessa seenee jira waan ta'eef, kabajamtoota daawwattoonni keenya waliin yaamna, ijoollee itti ergee jira, namni haa dhufanii ofirratti eegna. Hordoftoota keenya, nu faana bu'aa isiniin jenna gasanitti. Akkam jirta? Maazan akkam, nagaami jirtu, nagaami Doora gibbillee osoo isin eeyyamsiisin seenne. Haraa ta'u, rakkinni hin jiru, naguma. Garuu kaa dura nu yaamtan waan ta'eef. Anumatu rakkoo si haammateeti, ilma koo. Eh? Anumatu rakkoodha si haammate. Akkam meesin? Naguma, nagaa. Nagaami? Jirra. Fayyaa jirta? Urjiinoo? Urjiin naguma, ka amma bira gaggeeche. Ah. Homaan jettu, amma daddaaqatuma jirti. Isin muddee, isin illee na muddee isaan fakkaata. Ishumatu na muddee maali? Buloonii duwwaa isin micciirte isin. Ee, gurbichi ishiitillee kan ta'u miti. Kan ta'u miti gurbaan. Kan ta'u miti gurbaan. Waza wazaa walii gadi jedhani jedha. Maali bakkatti hin argamu. Maali ammallee kanaan durallee jaarsatti walitti waamee tanan ol badanii akkanumatti ol dhabaniyyuu. Gurbaan isin boja bojaamin. Ee, maali anuma ta'uu diduu didee ta'uu baatee akkanumatti waa takka. Malkiin namaa gargara, amalli namallee gargara. Ee, akkuma haati garaan haadha buburreedhaan jedhani. Buburreedha daa jedhani. Ee, akkasan mucaan illee duraan bayeecha fakkaata. Wayita wal isinitti dhiyaatu, wayita isinitti dhufu san bareeda fakkaata. Bareeda fakkaata. Bareeda fakkaata. Isii harkaan gaannaa isii jijjiirame. Tolchee bareeda fakkaata. Maamii jedhaami mulaa dura ka'e. Oo, akka biraati. Eh? Maamiin waan biraati. Oota gosa gosa waan biraati. Amma achumarraa natti fidate. Natti isinif fidee isin Ee, jijjiirame. fidate takka ture jennaan, maal amma bee kanaan duras akkanumatti warri ollaa wajjin rakkatanii ol dhabanii, ol dhabnaanin dhuftee dhufnaanin mee facha tasgabbaa'uu wayya jedhee tanan waan madhe akkanumatti jaarsa yaame. Yaamee tanan kanaan duratti walitti akkanumatti walitti gannoo jennee walitti qaqqabne. Amma immoo deebi'eetuma agarta ishiin buusuu geeche, amma deemee eessan jira ja'a. Takka tuulaali kara jimmaa jira. Mucattii fuudhee garaa isinirraa fuudhee garaa naqaa jiru bakka raawwatee isin. Boboksee raawwatee. Maali jaran ijoollee saba kanaa? Akkasumatti kinoo akkana godhee, maal gochuu dandeenya, ilma koo, urjiin laali. Urjii raacha fakkeessee. Raacha fakkeessee, urjiin beektaa, urjiin laali, amalli ishiitillee warqiidha. Mucattii warqii. Ixaan illee. Malkillee warqii, maa karaan maa isinuma baate mucattii. Anumatu baate. Isinumatti baate waan takka. Ee, maalan illee fungoodha. Lakki lakki, hin jirtani, hin jirtani. Fungoodha haa taatu. Haadha laalladhu fuudhi jedhe, dura isin laallatis isinirraa fuudhi isaatti isin jijjiire malee. Haadha laali intala fuudhi. Intala fuudhi jedhe Oromooni. Maali bee gisee ammaa kana bareedummaan illee homaan godhu, ilma koo. Homaan godhu maa. Bareedummaan homaan jedhee bar godhu. mi'a bareedu. Warra durii kana jee. Dhiqanii dhuganii jedha. Ee, dhiqaniin dhuganii jira. Ufumaa bada waan ta'eef. Homaa maaliifii waannani amala. Meeshaa Gisee bishaan akka ammaa zabara amala. kanatti wanni jechuudha. Ee, Meeshaa amala bishaan akka zabara maal kanaatti. seete laal nuyi abbaa manaa kiyyaa wajjin jechaadha. Qanii tokko eelanii fi gullichaan illee ol gufataa, guyyaa gaaf takkitti ol gufannee hin beeknu nu. Amma akkamitti lolumti kunuu wannoo natti fakkaataan. Waggaa akkanatti Waan namni haaraa wayii isinitti taa'ee haaraa taa'ee. natti fakkaata Maali bakka. jedhe. Maali inni ijoolleen dhalatteen ammaa kun maaliif akkana ta'uu danda'a? Dhalatteen ammaa kun rakkinni isaanii maali beektani, daftee walitti dhiyaatti. Daftee walitti dhiyaatu. Namni walitti dhiyaatti, Ee, akkuma daftee walitti dhiyaatan kabajallee walii dhabdi. kabajallee olii dhabu. Ka duraanii abbaa ebaluu jennaan haadha ebaluu. Abbaa ebaluu jennaan haadha ebaluu jennaan habee eeshi eeshi nooraa akkuma nama kun. Akka haaraatti wal argu keessummaa wayii alaa dhufee tokkotti Akkas. Akkasitti abbaa manaa ganama biraa gabbee galgala itti deebi'u simatan jechuu kabaja. Ee, simatan. Ka ammaa Luka dhaqanii bulanii beekan durii Duraanii- akkana jedhan abbootiin Maa- keenya anillee hin naqabne. An amma ka dhagayetti yoo fardi alaa qabatee dhufe warri duraanii kuni akaakayyuu keenya faamu seenaa isaanii nutti himani. Yoo fardi isaa kotteen osoo laala amma akka kotteen isaan dhageenye farda suuta lugaama qabeet gibbii naqa jedhan. Yoo isiin dhaga'uu dhabde maaf dhaga'uu dhabde isa jedhu in qaxaqaxa. In qaxaqaxa. Isheelleen sababa waan inni qaxaqaxu beektuufi gurra dhageeffattee alatti ah yoo wanni biraa shokeessallee ah jette yoo simbirroon fuula dura baratellee ah jette Irrifatti. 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 Warri duraa kan takka kabaja walii qaba. Kabaja walii qaba. Akkasiiti ka ammaa dafee walitti dhiyaataa wal jala shallaqataa jechuun booda immoo bir wal godhaa bir wal godhaa jechuun wal biraa barara. Godha. Mee yaa ilma koo amma ani kanas waamachuu danda'eefi hiriyaadha. Hiriyaa yeroo sanii jechaan dhagaye. Amma ani bilbilallee bilbila keetillee naman naa kenne. Amma isa kanaafan bilbilee si waammachuu danda'e. Mee amma hoo gorsa kee dhagaye bilbilumallee hoo si jalaa kaase. Ati akkamii micayyoon akkanatti buusuu geeche maaliif akkana ta'uu dandeeche yeroo san jedhii toyi. Hiriyaa tokko hin dhagaa tokko beekta. Sirriidha. Tokkorra tokkoof dhagaa mee akkasuma maa bilbila jalaa diddaa. Isin jalaa bilbilan kaasuu bilbiltaniif. Hin kaasu bilbilan kaasu. Silki bilbila isin jalaa hin kaasu. Bilbiluma na jalaa kaasuu didaa. Amma rakkoon san ta'e beektanii. Amma nuti hin yaamnaa isan bilbilaa fi yoo kaasuu maa isin irraan kaasu yoo kaasuu eessa jira isin hin jedha. Maal bakka tokko hin jiran jedhuu be. Asuu kinoo Jimman jira jaa, Addis Ababan jira jaa, Baalan jira jaa, Walancitiin jira jaa. Akkam godhuu dandeessa? Killee naggaada moo naggaada killee? Maal naggaadee ta'innaa micaa? Naggaadee ta'innaa? Ani akkuma inni ta'een beeku ani. Maalani kanaaf. Bakka hundaa zoora. Bakka hunda deema. Silkiin kiyya bakka hunda jedha. Mee baa hundaafuu hin bilbillaa fi. Gaakaa isinillee gaa amma yoo inni dhufellee ittiin dubbatina. Hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Isiin hoo akkamii amma odoo inni dhufee araaramti isin tasgabbooytee isin. Beekaa waan garaa namaa ka namni laalu yaa ilma koo hin beeku garaa abbaatu beeka. Ah, sirriidha. Nan dhale malee garaa ishii keessa hin beeku. Garaa ofiitu wallaalee heexotti dhugan jira. Garaa keetu wallaalan heexootti dhugda. Nan dhale malee garaa ishii keessa hin beeku. Beekaa waan ishiin jettu oduu gaafannee illee nu shaggaadha. Waan ishiin malsii ishiin deebistu immoo nutu beeka ishiitu beeka. Ka kara keenya ka mee ani kanan waqasaa kanas irratti machuu danda'e ati hiriyaa dhedhee tanan kanaaf. Mee ka har'a anillee jibbaatan ga'a. Itti bilbillaa ka isa waan jedhu walumaan laalla. Dhufuu danda'a amma. Iyyaamna ka maali yoo as jiraate damma kana yoo jiraate. Anillee gabaree kanaan dawwallee fi. Kaleessa akka carraa ta'ee immoo naan haasa'ee ture garuu bakka kanallee jedheen gaafanne illee. An akkana hin beekne ka isinillee kun edda halkan na bilbiltanii. Maan na goona na barbaadan jennaan ka akkana akkana isin naan jennaan bakka illee ka hin dhimma qabuu dhiisee hin dhufe beektan namni guddaan kabaja qaba. Kabaja qaba. Waaqni si haa ulfeechu ulfaadhu. Amiin rakkoo qabu. Ulfaadhu. In bilbillaa fi wanni jenna kaame yoo nurraa kaasa. Mee bilbilii fituu kaa ilaalla. Hello. Abeet. Abeet jettaa hoo abeetiin kan kee habatu. Oo, oshee maal? Akkami? Akkam akkoo? Nagaa jirtaa? Yaa nama badee. Bara bilbila dawwaltee gara biraa haasoftaa ammallee hin deemne sila. Akkami biizii ta'ee bar biizii ta'ee akkami maboo? Maal rakkoo qabda harii sabaas? Rakkoo maal qaban rabbi rakkoo nurraa baasoo boodhiis rakkina hin qabnu durallee. Akkama boo soomanni yoo jajjabaata. Eh? Soomanni akkamii maal soomni akkam? Harre! Soomanni akkam hin dhaga'amu ammoo? Soomanni bareeda. Kunoo hin baddeema jirra jira kunoon. Eh? Harre! Jira kunoo jira nagaami. Akkam bee harree takka gibbii seenee bar. Eessa yaadatta? Harree takka gibbii seenee harree darbataa jira. Harree gibbii seenee harree ofirraa baasaa jira faakiltiin nyaanne jedheeti. Green area akka nurraa hin balleessine jedhee geessu. Tiksee taate silaa hoo? Maa osoo namni wanni jedhee namni waa kabalu jiraate tiisa illee matiisa. Maal ottoo kam? Eessa jirta? Ottoon keessan silaa bal'aa atirii qaba harree maaltu seenaa moo harree kaasa harree fayyada harreedha tu. Gibbiin jiru bakka biraa jira. Har'a ayati annama ati akkamitti harree na jijjiirta boo? Maaltu jira duuba? Amma ka jedhu eessa jirti? Ammoo ganama kanaan aantee ispoortii wayii. Jechaa jira. Pa sanuu waan itti deebisela. Singilummaa deebiteen si abba. Maarree maa jaarsa yoo? Mucattii gara afuuftee biraa deemtee kun akka torro jira akka ta'an mucattiin deette jedhanii baga gammaddu waa hundaaf congratulation jennera. Aboo maa hin sobiin ati akkana aboo. Amma kunoo amma dhimmaa si barbaadan illee si bira jira. Eenyu een? Kunoo mana urjii warra urjii jira mana kunoo amma mucattiin deette jedhanii maazarii soddaasin kan ta'etti bilbilaniiti. Maal aboo firaankina gochaa jirta moo akka? Firaanki miti aboo bilbila cuftee dhuftu maali guyyaan akkana firaanki na godhaa jirta jedhaasa. Wallahi jedhanii wayii wallahi. Aboo dafii jedhamu kunoo amma mana jiraa jedhi gibbii isaanii jira walumaan dhaqanii illee seenuu shakkee. Aboo maazarii isaanii irratti walaa turte bannaati amman beeke beektaani bilbila. Maazarii isaanii jetta maazarii tiyya jedhi aboo. Maazarii tiyya isaanii Maazarii maarree tiyyuma maazarii tiyye. maazarii isaanii maa jettare jazbaa. Maarree maal garaa garaa ta'e. Ahaa mucattii wal lolaan bakka maazarii illee akkuma wal loltatti ilaalta jechuudha isaanii jettee bar. Amma bar mucattee illee lola akkasiin qaba aboo mucattee hin jiraa ta'e koo dubartii nama hin dhageettu amma akkam godharee ani. Aboo kootu kaa kunoo dafii kootu kaa deemnee re'ee illee ilaalee itti binneetu morma addaan murraa. Mee wallahi reeboo kasadhuma. Aboo duris kaa kaayi. Sooman jirta aboo afaan soomatiin jirta akka. Aboo dafii kootu amma kunoo mukularra jira seenu saalfadhe kophaa keenya yaamanii na bilbilanii deette mucatti deetteeti mucaan yeroo san silkiin duraan kaasu jedhani amma dafii motorni kootu kaa motoraan kootu Baajaaji kontiraataan dhufa bakka. dafiin tutturiniiti. Agartan waan jedhu hunduu waan rifate dhugumaan. Nurra iyyuu ture egaa oo kabajamtoota daawwattoonni keenya yeroo saniin eegaa jirra. Isidda jedhee amma fiigaa dhufu gara mootii nuti immoo karoora bira irratti taphanna. Yaa waa ta'u ofirratti eegaa jirra ture nurra nufaa tura isinillee Usmaan nu eeggadha waan jedhu ilaalamee os dhufe. Maazirii asitti arge immoo inni ilmoo laala jedhee fiigaa dhufaa asitti immoo ka argu maaziriidha jechuudha. Bilbilee jiru. Hello. Hello. Ah, Ulaarra jira ulaa manaarra jira ulaarra. dhufte dhufte? Barriirra jira barri. Maaltu jira oddoo keessa? Maaltu jira oddoo keessa jedha oddoo kan oduun kan kee habadu oduu maal qabda ati kun? Barri banaa inni fi barri banaa. Barrii kan kee habanan jedhu banamaa wayi. Onka. Mucattii garaa ittisitee biraa deemtee anneetti. Koo seena hoo? Akkam? Jirta? Ee rabbii kiyya har'a akkam garaan dhuftee moo? Cufi kootu mucattiin deettee jedhanii. Baga gammaddee waan ta'eef kootu abbaa ilmaa rabbi si godhe. Koottaa eekaa. Naatti. Nagaa jirtu akkam? Akkam. Sirnaan nagaa jedhee waan ta'eef jedhe. Maatii Akkam? akkam. Naguma akkam? Akkam Iyya dhibaa. akkam nagaa? Akkam. Naguma akkam? Nagumaa Jirtu? dhibaadhaati Naguma? maali? Akkami? Akkam. Si dhibaadha? Dhibaadhaati fakki Beeku haa dhibaa miti. Asiifadhu. Asiifadhu. Akkam ate moo? Asiifadhu ta'e. Hin taane fikee. Eh? Hin taane intaluma sirraa fudhadhu malee. Hin taane Asiifadhu kana kiristinaan miti. badhaane. Intaluma Maatiin kii qo'ees jiru Anis jetti. waan quba irraa qabu takka hin qabu. Akkam? Maazarii maasitti taa'ee waan isaan deetti naan jedhanii. Dhugumaa garuu? Deechee jirti. Dhugaa waaqa? Ee dheengadda deechee. Ati qo'ee bilbiltillee hin himattu. Sila kaa maalati akkanaa kun shaggaadha ammoo wanta akkanaa kun. Maal inni kuttaan kee kun takkatu biyya biyyan jira naan jetta na attaallaltaa silkiidhaan. Maal inni kaa ishee badiin kee kun maal inni? Eh? Intala garaa baanaa gad lakkistee har'a mee achi jirti intalli kun hin jenne hoon silkii dawwale narraa silkii narraa hin kaastu maal jechuu kee kaa ishee? Sila ilma maali maal edde kaa? Ati silkii irraan kaasti deeqoo. Eh? Rakkoo. Bara bilbila kaasuu dhabuu osoo hin ta'iin maal teeseeti? Dhugaa dubbachuudhaaf Ee ati bayi bannaati. Eh. Eeshi tolu bal. Maal teeseeti? Maal teeseeti allaa bilbila bilbiluu keessan argeen jira. Garuu immooyyuu akkuma ishiidhaan wal caqaacaqaa turre san jechaadha. Ciqicaaqee san keessa gallaa isin wajjin illeen wal dhabbii taatii waliin hin galluu kanan jedhuudhaan haa dabartu mee guyyaan tun kan jedhu fanan kan haga ammaa gara keessanis kan dhufuudhaaf Akkasii jechaadha. buti. Yeroo darbeelleen Akkasii buti ilma koo. isinitti dhufee yeroo darbee isinitti dhufee akkaataa waan jiru hundumayyuu haala jirus hundumaa isin hubachiisen ture. Isinis immoo san duras maal akka ta'een beektanii gizee tokkollee akkasii wal araaramnee dhiifama waliif taasifnee turre isin irratti jechaadha. Yeroo tokkos yeroo lamallee isinitti himeen tureen. Har'a immooyyuu deebi'ee ammallee haga ammaa turuun kiyya. Anaaf akka kiyyaatitti dogongora. Walumaa galatti dogongora. Garuu bilbila isin bilbiluu keessan ani ammas deebinee wal caqacaqnaa isin wajjin illee wal dhabbee taatii maatii wajjin wal dhabboo kan ta'u ta'e wal dhabbiin hin fagaattii kanan jedhudha malee jibba waan walirraa qabnudha miti. Dhugaa dubbachuuf jechaadha. Maali garaa maaltu si obsa? Eh? Anaan wal lolte moo abbaan wal lolte? Eh? Kana mara maal inni inni? Mee akka moggaan inni ani dawwaleetoo eechi jirta intalli kunii wayini garaa qabdi akkanatti daa'imattiin kun jedheetu sitti dubbadhe. Hin cufta silkii? Maal jechuu keeti? Mee deechi moo akkam taate? Jetteetu natti hin dawwaltu? Atuu kan naan ol lolte? Ol lolli kee anaanii? Lolli kee anaanii miti yuuti? Amma Egaa lolli kee anaan hin dhiisaa amma taane isinillee maali? mazarii ati waa hundaafiyyuu Eh? amma laale waa takka nuun jette isin. Maal een? Ilmoo kiyya laaluudhaaf jette isin inni yoo akka dingata bilbilta amma waan takka nuun jette urjin. Mashi. Ilmoo kiyya laaluudhaaf yoo akka dingata yeroo san gibbii kan seenu ta'e ummaan har'a booda isin beekuu jetteen. Eh, Eenyuun? anaan Wal lolan jette. jara wal lolan ganama kana natti bilbilisanii natti bilbilaniira. Sila urjii fi haati moo? Eh. Eh, Mashi. Wal lolan jedhe. Yoo ati yeroo sanii bilbiltee mucattii isiin mucaa kiyya kan kee laalta kootti jettee ni yaamte. Daa'imman laalta kootti jettee ni yaamte. Mashi. Ani anaaf ati waliin beeynu jetteen. Garuu maazariin waadaa wayii seenteef. Ani sitti fidaa garuu akkasitti fidu jira. Haga aala sana atillee aala kan keerraa wanni jetta. Lakkee amma qoyi. Dhaggeeffadhu gaa. Tasgabbaa'ii jetteen. Kanaafuu tasgabbeessaa tasgabboota hin tasgabboon hin beeknu. Ati amma yoo isiin akka dingata si arrabsuu dandeetti si loluu dandeetti harka duubatti na siineetiin isii bira dhaqxe jechuudha. Akkam. Akkami? Ilma kan kee ilaalta harka duubatti hidhatte. Maali sila? Maaliif jedhe? Amma yoo lakki yoo amma harka akkatti normaali hojii dhayxe. Sila maal jechaa jirta? Dhageeffadhu gaafate. Yoo normaali akkatti hojii dhayxe daa'ima kana harkaan qabataa jettee si shakkite. Harkaan daa'ima kiyya Maarree maa daa'imni kiyya Dhageeffadhu gaaboo haayi. Isin dhayxe gatee biraa tarteen gatee biraa tartee isin sanitti hin beekti. Adama kana hidha harka ittiin dhayxe mun dhayxu. Daa'ima laaluu barbaade. Harka duubatti hidhamee moo? Ee. Ija hidhamee deema jechuudha bara. Maal jechuudha? Ijaa hin laalti jaarraa rakkoon qabu. Ijaan hin laaltu. Harka bicha duubatti hidhamte. Sila maali? Daa'ima laaluu barbaadda moo hin barbaaddu? Sila hojii akkamiin ni gadi? Maal taate sila obboleessa? Hin barbaadda? Sila ilma kan Sa'aatiin kee qabnu nuti yeroo Ati nuti hin daa'ima kee hin barbaaddu. hin barbaada malee isin maa gaafa ishiin ciniinfattu natti bilbiltanii gaafasuma. qabnu. Isiitu yaame Si bilbila irraa hin kaasu siitu illee didee silkii na maazariin didee. inni silkii bilbila illee hin kaasu silkii. Bakka daa'ima laallachuu barbaada. Homaa waa takka rakkoon hin jiru. Egaa akkas Atama jettanii filadhu harka hidhamteetti hin ilaalta moo hin deemna nuti. Hidhamtee ilaalta moo si biraa deema? harka hidhamee ilaalama bakka. Daa'ima kee ilaaluu hin Booda barbaada. akkana akkana hin jettu. Hin jedhu waa takka. Hayyee kabajamtoota daawwattoonni keenya kun viidiyoo illee waraabaa jira. Viidiyoo illee itti waraabaa jira. Kaameraan nu faana jira. Viidiyoo kanallee yeroo santu viidiyoo jechuun irratti gadhiifama waan ta'eef haga dhuma viidiyootti nu faana tura isin nu hordofaa waan akka ta'u nu faana tura. Maaliif achi amma kunoo akka yoo inni waan biraa kaasellee booda isin dhunkoo manne amma itti himne harka duubatti hidhamtee dhayxee laaltamoo dhiisee deemte jennaan harka na hidhaatiin laalaa daa'ima kiyya jedhee jira. Isiin immoo daa'ima kiyya akka harkaan hin xuqne jetteerti. Kanaaf kabajamtoota daawwattoonni keenya isin immoo nu faana tura maadarii illee kun nu cinaa jiranii jechi isiin jettee maadariidhaan wal dhabaa waati dhuftee daa'ima isanatti fidde jennaan harka duubatti hin akka daa'ima sirraan harkaan hin xuqne ijumaan laalee adeemuu kanaafuu nutti agarsiisa jedhee waan kadhatee fi sitti finne jennaan isin jechuudha. Kanaaf kabajamtoota daawwattoonni keenya isin immoo dhuma viidiyoo waan ta'u walumaa agarsiifna harka hin itti bira illee hin laaltan jechuudha.